Hai uummata qaalii, assalamu alaikum, akkam nagaa jirtu? Fayyaa keessanii nagahaa? Akkuma seensa irratti argitanii waraqata biyya kanaa fudhadhee, citizen jechuudha, lammummaa biyya kanaa isa jedhamu san fudhadhee, alhamdulillah, hedduu tokko gammadee. Kuni gaafa san borumtaa ganama waan ta'eef as bira as magaalaa an jiru kanarraa sa'a 2 ofii fudhachuu qaba. Achi deemnee hoteela qabannee family kiyya waliin achi ture. Hedduu tokko bareeda hoteelli, hoteela bareeda qabannee galgala dhaqnee, garuu dhumatee ture hoteelli. Roomii tokkochee arginee qabannee. Roomiin kun hedduu tokko bareeda, guddaadhallee. As biratti waan kana bishaan keessa gabbuuftanii bifa bareecha jechuudha. Bifa garagaraatu jira, ani bifa kana itti godhe, bifa bareechaa keessa buusee fi ijoollee akka das jedhuun hin gammadan. Ijoolleen waan akkanaa arganii jira. Achi keessa gara daqiiqaa 30 40 akkas keessa kaayinni bishaan ho'aadha. Achitti eega isaan taphataniin booda qaama isaanii irraa dhiqee, waa nyaachisee, raffiseeni, akka gammadan isaanillee gammachuu kiyya na waliin jedhee. Hedduu tokko bareeda ture guyyaan. Yaa'u alliin qorraa, as biraa gamma cabbiin hin jira, baradoon hin jira waan ta'eef hin qorraa. Mana keessa xiqqoo isii qorri gadaa dhiisuun jedhee akkana godheeni zanaa godhee furaa raffiseeni. Ijoollee yoo nafa dhiqatanii hin rafanii, dadhabanii yoosu bareeda, hirriba nagaa rafanii. Hoteelli hin bareeda waan jedhu. As biraa wannaan kun algama tokko qabanii tureyyuu, algaa isaa guddaadha, garuu soofaa kana yoo irraa gadi hiitanii jettanii hin bal'ata, akka algaatitti nama lama sadi irra raffisaa jechuudha, bal'aadha. Bareeda ture. As bira algaan guddaatiin jira. Diikoorii mataa isaarraa kan hedduu jaalladhe, baadiyyaa na yaadachiise, biyya koo. Bareeda bifti isaa. Wow, qufaan gaafa duraa na qabe hagammaan irraa deemuu dide. Torbaan hin caalle akkasuma natti jira, bismillah. As biratti ganamtaa sanii sa'a 2tti achi argamuu qabnaa turre. Sa'a 2f lakka akkas dhaqnee as biratti waan jedhamu nu jechisiisanii, si kakachiisanii, akkas waadaa si galchisiisanii, waan akkasii waan waa'ee biyyaatti walitti qabata waan ta'eef harka mirgaa ol qabsanii waraqata isaan dubbisaa si jedhanii, atillee waraqata irraa ilaalaa dubbistee waliin jetta jechuu waan isaan jedhanii. Akkas eega jenneen booda akka waraqata biyya kanaa si kenna jechuudha, lammummaa biyya kanaa. Bareeda baasaboor biyya kanaa qabaachuun, biyya Ameerikaa biyya kamiyyuu deemuu dandeettaa, business biyya kamirraa kamittuu dalaguu dandeettaa, warabbiin si laaffiseetiin jedhe. Baasaboorri biyya kanaa carraa bareeda qaba jechuu. Yoo rabbi nama laaffise waa hedduu ittiin dalagachuu dandeettaa. Biyya kamiyyuu jiraatte baasaboora yookiin dammoo dandeette, baasaboora yookiin dammoo waraqata biyya keessa jiraattu yoo qabaatte bareeda. Adagaa sin agaaxama jechuudha. Adagaan sin mudate jechuu barbaadeeti. Yaa, qofaan hedduu tokko na bismillah. Nagamma kokkee kee cufamne na uffolchaa, sagaleen isinitti korriseetiin jedhe. Kun as biratti akka argitan isiinillee dubbisaatiniin nu waliin jetti jechuudha. Isii waliin jenne jechuun waraqata tokkochumarraa dubbisanii isiinillee nullee asitti harka walii dhooyina. Akka gammadan hedduu tokko, bismillah. Garuu nama biyyaa keessaa, nama Itoophiyaa keessaa ana bichatu ture. Qirna jedhee baqaan jiraa miti hin gadde xiqqoo isii. Ana takkittiidha namni ol ka'e yeroo Itoophiyaa biyya maqaadhaan biyya maqaadhaanii eega gasiteessanii biyya biyya maqaadhaaniin booda biyya saniin ol kaatee harka ol baasa jechuun jira jette. Yaa, akkasii bareeda ture wallaahi, alhamdulillah, hedduu tokko gammadee. Ani kanaan durallee apply godhee ture fudhachuuf jedhee, koronaan dhufee nu harkatti qabee. Amma apply godhee osoo waggaayyuu hin gahin fudhadhe jechuudha. Alhamdulillah, hedduu tokko daddafa, hedduu tokko naa daddafee. Hin hin ture shakkaa tureyyuu, akka ajaa'ibaatti naa daddafee, alhamdulillah. Waan akkana waan akkanaatiin dilii qaba, dafee dafee naa ta'a waan tokko hoo godhu. Alhamdulillah, galanni rabbi naa ga'u. Yaa, ani as biratti kaameraa seeraan isinii waraabuu hin dandeenye. Waraabadhee tureyyuu, garuu telefoonaa fi kaameraallee warri waraqata fudhatan as biratti hin eeyyamamu jedheen jedhanii, telefoona silentii irra kaa'anuun jedhanii. Yaa, namicha as bira gorgoru jiraami, yaa, nama dhageen. As biratti dammoo picture waliin kaanii warra waraqata namaa kennanii, isaan kun picture waliin kakkaanee yaadannoo as jennee harka nuudhaanii. Hedduu tokko bareeda ture. Isinillee isimaa as bira dammoo egaa achii baane suuqii arabaa, store arabaa deemee waraqee namii bitadhe. Waraqee namii malee soom keessa naan ta'u. As biratti daa'ima kiyya egaa achii baaneen booda gara hoteelaatti taphaan gara sa'aatii misaaratti as dhufnee bakka kana bakka taphaa fi waa nyaatantu jira. Xiqqoo jala tattaphachiiseen waa nyaannee gara manaa galee asirra dammoo keekii naa qophaa'ee ture. Keekii murree keekiin ofirraa nyaannee amma iraabaa galgala jechuudha. Achumaa gallee galgala sanii sa'a 2 akkas sa'a 2 fulakka yoo afur baafadheen booda gara mana hiriyyaatti yaa deemutti jira. Ijoolleen tiyana duuba jiranii makiinaa ofumaa kiyyaa ofutti jira. Deemnee abbaan manaa kiyya dammoo hojii qabaa ture. Iraabaa irratti dhufa jedhee nu dursee deeme. Gara hojii achi yeroo iraabaan ga'u dhufaa naa bilbilaa jedhee nu bira turre. Namaaf booda keessa deemutti jira. Hedduu bareeda tokko ture iraabaa maashaallah. Yeroo marayyuu waggaa waggaa mana hiriyyaatti yaatti qabannaa maaliif jennaani ummaan isii ayi jirti waan ta'eef bakkuma nama guddaan jirutti bareeda iraabaan achitti iraabna. Bakka sooma walirra deddeemaa lulluqanna jechuudha. Akka yeroo garii mana kee yeroo garii mana isii jedhaa akkasitti lulluqanna bareeda ture maashaallah alhamdulillah. Soomni akkamittiin isiniin jira maalitti isiniin jira? Nu hadha nu biraa amma guyyaa lammaffaa isaa isinii marutti jira galgala jechuudha amma lulluqanni sa'aatii 3 akkas taa'ee jira alhamdulillah bareeda ture fi akka guyyaa duraatiif bareeda bareeda jaalanne. Magriibni gara magriibaa irratti sa'a 2 deema magriibni xiqqoo taree jira. Akkana isiniin jedhaa kun magaalaan tana akkana fakkaatti. Kuni yuunivarsiitiidha. Yoo isinitti mul'ate haadha kun achi bira yuunivarsiitiidha magaalaa kanaa guddaa jechuudha. Namni magaalaa garaagaraa irraa dhufee asitti barata. Hedduu tokko barsiisanii barumsi isaanii gaariidha. Biyya irraa fa'aa dhufanii ijoollee hedduu jira ka asitti baratanii gara biyyaa deebi'an. Or jira miti biyya garaagaraa irraa magaalaa guddaa irraa dhufanii asitti baratanii mana barumsa bareeda qaban jechuu barbaadeeti. Kunoo akkanatti nurraa deemu jiree baradoo nutti taphata. Akka argitan kana kunoo akkana karaa irraa achi haranii karaa makiinaan deemu irraa achi haranii akkanatti qulqulleessan akka irra deemnu. Maashaallah aduun hin bareeda achi bira. Aduun amma seentee jirti. As bira asii biyya kana sa'aatiin jijjiiramaa deemaa akkamoo jettanii yeroo garii amma sa'aa halkan keessaa gara sa'aatii 3 4 ammayyuu 2 ta'uuf deema gara sa'a 4 hin ifa bakka akka nama guyyaa kanatti ifa gara asrii fakkaata hin ifa hedduu bareeda gara samar yeroo deemu gara winter yeroo deemu kanaa malee dafee amma waan gara ganni bahee gara bonaa deemutti jiruu fi wannaa ta'a deema akkam isiniin haa jedhu ifaa deema jechuudha sa'aatiin hin jijjiirama ifaatiin hin deema yeroo gannaa caala dafee dukkanaa'e. Maashaallah bareeda. Iddoo tokko bareeda maashaallah. Aduun seentee jirti. Sirriitti illee gadi hin seenne garuu homatu ifa qaba. Ji'a miti biree garuu. Maashaallah. Mana ishii biraan bahuu geenne. Dhiqoomatu hafaa viidiyoo isin dheeressu waaqaachuu wal agarra inshaallah. Ramadaan kariim marti keessan iyyuu baga rabbiin faamilii keessan waliin maatii keessan guutuu waliin isin deebisee namni maatii bira hin jirrellee kaa rabbiin daddafee atantamatti. Viidiyoon incitii rabbiin dafee atantamatti faamilii keessan wal isin haa agarsiisu jechuu barbaadeeti. As biratti mana hiriyyaati haati yaa waan nama xiqqoo hojjennee isin hojii turtee mana turre ummaa isiittu mana ture. As bira nama xiqqoo hojjennee raabaa qabannee marqa seeraan isin waraabne malee marqa bareeda ture. Nyaannee dhuynee du'aayii nu godhanii du'aayii akka ajaa'ibaa nu godhanii alhamdulillah rabbiin isaan raallee haa jaalatu nu raallee haa jaalatu rabbiin godha nagaan soomatu naa godhu. Asiin booda dammoo gara halkan keessaa sa'aatii 11 11 jechuun kan sa'aatii 5tti amma gara manaa galutti jira jechuudha. Ijoollee fudhee. Yaa kuni dammoo hadhaa sooma yeroo duraatii fi hadha jechuu hadha ta'ee barana jechuu sooma guyyaa duraatiif manatti lulluqadhee keessumaallee hin qabu ture, hiriyoonni illee hojii qaban ture, wal arguu hin dandeenye. Yaa asitti kunoo manuma keetti faamilii kee waliin lulluqadhee, alhamdulillah, iddoo tokko bareeda ture. Alhamdulillah, faamiliin illee jiraachuu baatan kaa faamilii silaa yeroo akkanaaf ollaa faamilii baay'ee waliin yoo jedhan das nama jedha. Soomni faamilii malee hin bareedu, nama malee hin bareedu. Alhamdulillah, gara marittu alhamdulillah jechuma wayyaa. As bira shoorbaa qaba, shoorbaa kan isin hojjedha inshallah. Shoorbaa hajjaadhi, iddoo tokko bareeda. Kaarotii, aanan, waan akkas akkasii hojjedhe, isin viidiyoo isin maraa inshallah. Akkana fakkaata, hedduu tokko bareedaa ture. Nama namni hin jirre xiqqoo isii namatti adda nyaatu namatti hunnaa'edha malee, yaa nama sadi turre hin gaha, alhamdulillah. As bira Vimto qaba, Vimto fi Sprite walitti godhee, ice itti godhee, baradoo jechuudha. Hedduu tokko bareeda, akkasi try godha, Sprite dabalaa. Kan isinin jedha, wallaahi hedduu tokko bareeda ture, alhamdulillah. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa please, galatooma. As biraa diikoorii gaafa duraa hojjedhe sanii, as biraa kun baatirii itti bitee jira, laayitiidhaan gaafa isinin jedhe sanii. Alhamdulillah, lulluqachiisaa bareeda ture waan jedhu, alhamdulillah, akkana fakkaata. Yaa wallaahi hedduu bareedaa. Inshallah, rabbii warra waggaadha waggaadha waggaarraa waggaatti walitti deebi'u nu haa godhu inshallah. Waggaa taree sirrii waliin beeknu waan ta'eef viidiyoolee isin marree amma ka inshallah waggaarraa waggaa waliin akka deebinee akka waliin waan gaarii dalagne waliin guddannu abdii qaba. Inshallah, faamilii kiyyanaaf ta'a. Galatoomaa, galatoomaa hedduu tokko. Viidiyoon keenya dhumatee kaadha. Like, share, subscribe gochuun dagatinaa.